Abbootiin qabeenyaa magaalaa Shaashamannee fi qaamoleen hawaasa garaagaraa Oromoota buqqaan 2,000 magaalaa bishaan gurraachaatti qubachiisuuf mana jireenyaa ijaarsisuu eegalan. Tashooma Adam. Oromoota naannoo Sumaalee irraa buqqifamanii kaampii godinaalee Oromiyaa garaagaraatti yeroof boqotan iddoo filatanitti jireenya dilee akka itti fufan gochuuf mootummaa fi uummanni walii wajjin ta'uun magaalota Oromiyaa tokko tokkotti mana jireenyaa ijaarsisuufiin eegalameera. Abbootiin qabeenyaa magaalaa Shaashamanneetis bulchiinsa magaalaa wajjin ta'uun buqqaatota kanneen keessaa namoota 2,000 bulchiinsa magaalaa bishaan gurraachaatti qubachiisuuf deeggarsa lammiin lammiif jedhuun maallaqa walitti qabanii mana jireenyaa ijaarsaa fi kan jiran ta'uu himaniiru. Gahee bulchiinsa magaalaa Shaashamannee naa kenne mana 12 fuudhee birri 1,360 ol kan baasu baasii yookaan baasisu mana 12 fuudhee hojjetu jira. Wadaa garuu nuyi maxxanu lunniqqabbaloonna inni fayyadamuun nagaraa dirgan kanyaa gaaraa hoonoo diinorramuun fayyadamu. Namni buqqee kun biyya isaatii irraa garuma biyya isaatti dhufe kanaaf bakka inni fedhetti deeggarree qubachiisuun dirqama hunda keenyaati. Fakkeenyaaf aan kophaa kootti mana tokko ijaareera. Ammas namoota 11 hirmaachiseen bilookii tokko fuudheen ijaaraa jira. Itafanaaqalu wandimmochaachin itagoddu wandimmochaachin. Obboleeyyan keenya bakka duraan jiraatan irraa buqqaanii kaampiitti jireenya isaanii akka itti fufan gochuu hin qabnu. Anis bilookii tokko fuudheen mana ijaaraa fi jira. Lammiin hunduu gosaaf amantaan osoo waliin qoodiin wal deeggaree namoota kana akka qubachiisuuf dirqama lammummaa qabna. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Shaashamannee Aadde Xayyibaa Hasan abbootiin qabeenya magaalattiin sabaaf amantiin osoo adda hin bahin bulchiinsa maddi hiriiruun yeroof maallaqa isaanii aarsaa godhanii tolli raawwachaa jiran seenaan kan hin dagannedha jedhaniiru. Manneen kan abbootii qabeenyaa qofa miti barataan utuunafiin barsiisaan hojjetaan mootummaa sabaaf sablammoonni magaalaa keenya keessa jiraatanis guutummaadhaan hirmaannaa addaati kan taasisaa jirani. Gama biraatiinis manneen gandaa magaalaa Shaashamanneetti namoota mana 2-3 qabaniin yeroo dheeraaf dhuunfatamanii turan mariin gadhiisisuun buqqaatota maatii isaanii wajjin jireenya idilee akka itti fufan gochuun kan danda'ame ta'uu Aadde Xayyibaan hubachiisaniiru. Magaalaa Shaashamannee keessattis gara nama 119 abbaa warraa 38 ta'u qabamee jiru isaan gadi lakkisiifneetiin mana san achumatti akka isaan itti galan warri rakkoo kana keessa jiru kun akka itti galu godhaa jirra. Buqqaatonni qayyab qabeenya isaaniitirraa harka duwwaa bahanii kaampii gartokkeetti hawaasa naannootiin deeggarama 6 jiraatan keessa addatti handhuura magaalaa Shaashamanneetti mana jireenya argachuun isaanii kan isaan gammachiise ta'uu himaniiru. Jigaarraaga buqqaane kaampii keessa turre kanaafuu hadhachi keessaa nu baasanii mana dhuunfaa keenyatti nu godhanii nuuf kennan ijoollee anaaf maatii nuuf kennan keessa galu jirra. Kanaaf baay'ee gammachuudha. Gammachuun keenya kun immoo keenya qofaa. Mana kun amma kana fakkaatutti gallee maatii kiyya wajjin yeroo ammaa kun meeshaa kiyya sirreeffataa jira. Nama keenya rabbiin naa jiraachisu ilmaan keenya ilfoormii nutti bitanii barumsa gaarii nu naquudhaan waanuma gaarii waa hundaa nu baqa waa gaarii nu hojjetanii jiranii. Arra ammoo waan guddaa. Mana guddaa kana nu kennanii waan mana kun nuuf maatii keenya gahee nurraa hafu kana nu kennanii alhamdulillah itti gammannee jirra. Bakka bu'aan kantiibaa bulchiinsa magaalaa bishaan gurraachaa obbo Awwal Hasan lafa ijaarsaaf ooluu qopheessuun maddiitti buqqaatota fedhiif jaalala isaaniitiin gara magaalaa isaaniitti dhufan simatanii waan humni isaanii danda'een deeggaruuf qophii ta'uu isaanii dubbataniiru.